Kallacha qabsoodha imaanaa goototaa qabdee asii geesse dhaalchistee dhaloota. Sabni Oromoodha kanaaf si jaallata. Sabni Oromoodha kanaaf si jaallata. Hoogganaa ABO Jaal Daawit Ibsaa, jabaadhutti fufii, hojiin kee nu boonsa. Hayyoon kee hin gufatu, kumaatama tiksa. Hayyoon kee hin gufatu, kumaatama tiksa. Ittiin milkooftanii warra baa'oo addaan facaasuuf yaaddanii, mootummaa naftanyaa galchuuf sabamtanii, garaa keessan guutuu olii kakkaattanii, sabaaf yoom yaaddanii? Garaa keessan guutuu olii kakkaattanii, sabaaf yoom yaaddanii? Bu'aa bahii qabsoo rakkoo baay'ee keessa obsumaan dabranii addaa galli qimsa kakka jaallee nadii wota Daawit Ibsa. Gantuun qoodan qabdu qabsoo isaanii keessa. Gantuun qoodan qabdu qabsoo isaanii keessa. Hoogganaa ABO Jaal Daawit Ibsaa, jabaadhutti fufii, hojiin kee nu boonsa. Hayyoon kee hin gufatu, kumaatama tiksa. Hayyoon kee hin gufatu, kumaatama tiksa. Ittiin milkooftanii warra baa'oo addaan facaasuuf yaaddanii, mootummaa naftanyaa galchuuf sabamtanii, garaa keessan guutuu olii kakkaattanii, sabaaf yoom yaaddanii? Garaa keessan guutuu olii kakkaattanii, sabaaf yoom yaaddanii? Warra dantaa goree dhise kaayyoo sabaa, ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. Warra dantaa goree dhise kaayyoo sabaa, ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. Kaleessa si'artanii har'as dadhabdanii, tokkummaa shinniigaa eenyummaa shinniigaa, ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. Lafee tattaraarree dhiigaan magarsine, utubaa Oromummaa hundeen jabeessine, ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. Kaleessa si'artanii har'as dadhabdanii, tokkummaa shinniigaa eenyummaa shinniigaa, ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. Lafee tattaraarree dhiigaan magarsine, utubaa Oromummaa hundeen jabeessine, ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba. ABO'n hundaa'uu barruu mirgaa qaba.